Oduwan Madina Lati qabadheettan darba wanja Carabao lakkaatu muraatiin Manchester City Newcastle injifachuun xumuraaf darbee jira. Manchester City fi Arsenal Wembley morkiin wancaaf taasisan eegama dabalata qabna. Wanja Carabao England marsaa lakkaatu muraa tapha deebii kalees Manchester City fi Newcastle United gidduutti taphatameen Cityn goolii 3-1 injifate. Manchester Cityn itaadirratti tapha deebiitiin goolii Omar Marmush lama galchee fi goolii tokko Tijani Reinders lakkoofseen 3-1 mo'ate. Abbaan dirree Cityn daqiiqaa 32 keessatti goolii 3 galchuun boqonnaa ba'e. Boqonnaa deebii haga ta'e fooyyee gardireetti kan deebe gareen Eddie Howe daqiiqaa 62 irratti goolii Antonii Langan galcheen gara taphaatti deebi'uu yaalus milkoofne. Bakka Erling Braut Haaland jalqabarraa gardireetti kan seen lammiin Egypt Omar Marmush gooliiwwan 12 Cityf galche keessaa gooliiwwan 5 Newcastle United irratti lakkoofse. Tapha kaleessaatiin harka caalu kubbaa to'achuun yaalii kallattii eeggatti 8 kan taasise Manchester Cityn gama hundaan olaantummaa fudhatee qabxii walii galaa goolii 5-1 mo'achuun xumuraaf darbe. Gareen Pep Guardiola Manchester Cityn tapha jalqabaa dirree isaatti goolii 2-0 mo'achuunsaa ni yaadatama. Bara darbe shaampiyoonii waancaa Carabao England kan ture Newcastle barana xumuraaf ga'uu hin dandeenye. Erga bara 2021 waancaa Carabao England injifatee dorgommichaan milkaa'ee kan hin beekne Manchester Cityn tapha xumuraatiin Arsenal waliin morkiin taasisuun eegama. Arsenal erga bara 1993 leensaa George Graham jalatti yeroo xumuraatiif waancaa kana fudhatee milkaa'ee hin beeku. Barana waggoota 33 booda waancaa kana injifachuuf City waliin morkata. Arsenal qabxii walii galaatiin goolii 4-2 Chelsea injifachuun xumuraaf ga'uun ni yaadatama. Manchester Cityn waancaa Carabao England 8 mo'ate keessaa 4 erga Pep Guardiola leensaa City ta'an booda kan argatedha. Waancaa Carabao England yeroo 10 kan fudhate Liverpoolitti aanuun seenaa guddaa kan qabu Manchester Cityn taphoota xumuraaf ga'e 9 keessaa 8 shaampiyoonii ta'uun rikoordii gaarii qaba. Arsenal waliigala yeroo 8 xumuraaf ga'uun waancaa kan yeroo 2 qofa fudhate. Leensaan Manchester City Pep Guardiola tapha waancaa xumuraa Arsenal waliin taphatan irratti Mark Gane akka taphatuuf waldaa kubbaa miilaa England FF waamicha dhiyeessaniiru. Waqtii jijjiirraa baatee amajjiitiin Crystal Palace irraa kan mallatteessifatan taphataan sarratti Mark Gane kaleessa sababa dambii waldichaatiin hin taphanne. Qajeelfamni waldaa kubbaa miilaa England akka jedhutti taphataan tokko tapha waancaa Carabao irratti hirmaachuuf marsaa walakkaa xumuraatiin dura jijjiirraa isaa xumurachuu qaba jedha. Pep tapha kaleessaa booda Mark Gane tapha waancaa irratti taphachuu qaba jechuun gaafataniiru. Seerri tures nuuf jijjiiramuu qaba jechuun waamicha dhiyeessani. Mallaqa guddaan taphataa bitattee taphachiisuuf yoo jettu sababa qajeelfamaatiin taphachiisuu hin dandeessu jechuun waan nama gaddisiisudha kan jedhan Pep Guardiola. Kanaaf seerri kun akka jijjiiramu nan amanaa jedhani. Taphni xumuraa waancaa Carabao England gurraan 22 staadiyeemii Wembley irratti Manchester City fi Arsenal gidduutti geggeeffama. Wanja Copa del Rey Spain marsaa nusaa xumuraa Real Sociedad fi Atletico Bilbao morkiin keessan eegama. Barcelonaan goolii 2-1 kilaba Real Madridin dorgommii keessaa kan baase Albacete injifachuu walakkaa xumuraatiif darbuun isaas ni yaadatama. Kaleessa gara Dirree Deportivo Alaves kan imale Real Sociedad goolii 3-2 mo'ate. Real Sociedad goolii Michael Oyarzabal, Goncalo Guedes fi Ori Oscarson galchanii mo'ate. Valenciaanis Athletic Bilbao simatee goolii 2-1 mo'ame. Athletic Bilbao goolii injifannoo Umar Sadiq garee ofirratti galchee fi Inaki Williams galchanii mo'ate. Waancaa Copa del Rey Spain nusaa xumuraan Real Betis Atletico Madrid waliin taphata. Waancaa Itaaliyaa tapha walakkaa xumuraatiin kaleessa Inter Milan goolii 2-1 Torino injifate. Goolii injifannoo Inter Milan Boni fi Andy Diouf galchanii jiru. Har'a Atalantaan Juventus waliin morkiin geggeessan eegama. Serie A dursaa kan jiru Inter Milan waancaa dabalataa fi morkatu Napoli, Juventus fi Atalantaan morkattoota jajjaboo birooti. Klabin Argentina Lionel Messi mallatteessuuf barbaadaa jedhame. Klabin Argentina waancaa addunyaan booda Lionel Messi mallatteessuuf hojjechaa jira. Klabin News Old Boys Lionel Messi gara Argentina fiduuf barbaadaa jedhame. Klabii ijoollummaa Lionel Messi kan ta'e New Old Boys jalqaba bara dorgommii 2027 taphaticha mallatteessifachuu barbaada. Lionel Messi mallatteessuuf garuu humna kilaba New Old kanaaf magaalaa Rosario fi Federeeshiniin kubbaa miilaa Argentina deeggarsa gochuu qabu jedhan pirezidaantii ta'an kilabichaa Juan Manuel Medina. Badhaafamaan Ballon d'Or yeroo 8 Lionel Messi kilaba Ameerikaa Inter Miamiif walii galtee amma bara 2028tti isa tursiisuu qaba. Taphataan ganna 38 Lionel Messi gara akaadaamii Barcelona deemuun dura
bara 1995 hamba bara 2000 waggaa 5f kilaba ijoollummaa isaa kanaaf taphatee jira. Meesiin bara 2026 biyya isaa Arjentiinaa waliin waancaa addunyaa irratti ga'umsa gaarii ni mul'isaaf eegama. Liigii Itoophiyaa torbee 19ffaatiin dursaa liigichaa Buuni Sidaamaa qabxii qooddatu Hawaasaan injifate. Finfinneetti Shaggarii fi Mirra Gannat Shiree Hadiyaa Hosaanaa fi Machaal qixaan xumuranii jiru. Abubakar Abdullah. CB Premier League Itoophiyaa torbee 19ffaan taphoonni sadii kaleessa qixaan yoo xumuraman Adaaman Hawaasaan mo'atameera. Dursaa liigichaa Buuni Sidaamaa goolii malee Elektiriik waliin xumuruu isaatiin dursummaa isaa osoo ittiin fufsiisin hafe. Taphichaan boqonnaan dura Sidaaman caalmaa fudhachuudhaan taphachaa turus goolii galchuudhaaf hin carroomne. Yaaliin Habtaamuu Taaddasaa taasises ni eerama. Gama itti Elektiriikiin Anwaar Badruu fi Yaarii Diimaam yaaliiwwan taasisan gool eegan Sidaamaa jalaa deebise. Boqonnaa deebii Buuni Sidaamaa dhiibbaa taasisaa turus sararratti isaa Elektiriik bira darbee goolii galchuuf hin carroomne. Kanaanis taphichi goolii malee qixaan xumurame. Buuni Sidaamaa qabxii 35 liigicha dursaatti jira. Tapha biraatiin Adaaman goolii 2-0dhaan Hawaasaan mo'atameera. Jalqaba taphichaatti Adaaman yaalii Abubakar Saanii taasiseen eegalus osoo hin eegin kubbaa Mantassinoo Toomaas mijeesseen daqiiqaa 7ffaa irratti Shimalis Baqqalaa goolii Hawaasaan ittiin dursu galche. Adaaman qixxaachuudhaaf kubbaa walitti daddabarsaa gara fuulduraatti deemaa turus Hawaasaan kubbaa deebisee gara fuulduraatti maleen Tabaarak Hefmoo goolii 2ffaa kilabichaaf galche. Boqonnaa deebii Adaaman gooliiwwan galchuudhaaf yaalii taasisaa turus hin milkoofnee fi carraa peenaaltii Adaaman argates Dawaa Utteessaan rukutee sibiilli goolii jalaa deebise. Kareen Suyyum Kabbadaan leenjoo Adaaman taphoota lamaan darban Walaayitaa Diichaa fi Maqalee waliin qixaan erga bahee booda kaleessa injifatame. Leenjisaan Adaamaa Suyyum Kabbadaan xiyyeeffannoo dhabuudhaan goolii keessummeessuu himuudhaan sochiin taasisan garuu gaarii ta'uu dubbatani. አጋማሾች የነበረን እንቅስቃሴ boqonnaan duraa fi boodas kubbaa to'achuu fi yaaliiwwan gooliif dhiyaatan taasisuu irratti gaarii turre. Gooliiwwan lamaan nutti galan of dagachuu keenyaan kan galanidha. Karoora keenya nu jalaa balleessani. Yeroo tokko tokko tasgabbii dhabuun kubbaan osoo ittiin fayyadamin hafne rukuttaa peenaalitii dabalatee fedhii olaanaa injifannoof qabnu irraa garuu sochiin keenya irraa guyyaa biroorra fooyyeedha. Mo'amuu keenya ni fudhanna. Haala sochii keenyaatiin qabxiin kun nuuf hin malu. Deeggartoonni deeggarsa barbaachisu nuuf taasisaa turani. Kubbaa miilaa keessatti kun ni uumama. Tapha itti aanu waan fooyyee isteediyeemii Finfinneetti morkii Shaggar Midra Gannat Shiree waliin taasise goolii malee qixaan xumurame. Haarawaa liigichatti kan guddate Shaggar taphoota 7 osoo hin injifatamin imalaatti jira. Qareen Ashannaa fi Baqqalaa torbee darbe Machaal injifatus kaleessa garuu injifannoo isaanitti fufuu hin dandeenye. Taphichaan gareewwan lamaanuu tapha walgitu taphachaa turani. Shaggar dhibbaa taasisuun gareen faallaa dogoggora uumuun goolii galchuudhaaf yaalaa turanis hin milkoofnee fi daqiiqaa 6ffaa fi 12ffaatti Yaareed Mokonnin yaaliin taasises ni eerama. Boqonnaa deebii Shaggar dhibbaa taasisaa kan ture Shireen ittisarratti hundaa'uudhaan taphachaa ture. Taphichis goolii malee qixaan xumurame. Leenjisaan Shaggar Ashannaa fi Baqqalaa goolii keessummeessuu dhabuu isaanii akka ciminaatti himani. Fuulduraaf hanqina keenya irratti hojjenna jedhan. Leenjisaan Shiree Yaareed Gammachuu gama isaaniitiin injifachuuf waan dandamu hundaa ni yaalla jedhan. Kaleessuma taphni Hadiyaa Hosaanaan Machaal waliin taphate tokko qixaan xumurame. Dastaa Waamishoo Hadiyaa Hosaanaaf Charnat Guugsaa Machaaliif gooliiwwan galchaniiru. Premier League Itoophiyaa torbee 19ffaan har'aa taphoota 4 kan keessummeessu ni ta'a. Staadiyeemii Saayinsii fi Teekinooloojii Adaamaatti Bahar Daar Baankii Daldala Itoophiyaa waliin Nageellee Arsii Maqalee Sabaa Indartaa waliin taphatu. Staadiyeemii Finfinneetti Madiin Itoophiyaan Faasal Qiddus Goorgis Yuunivarsiitii Walwala Waddiigiraat waliin morkatu. Taatiin bara dorgommichaa Nageellee Arsii tapha xumura marsaa jalqabaa morkataa waancaa ta'ee xumuruuf Maqaleen ammoo sadarkaa gadii keessaa bahuuf morkiin taasisan eegama. Liigichaa dursaa kan ture Bunni Sidaamaa Itiyoo Elektiriik waliin qixa bahuun qabxii 35 liigicha dursaa jira. Nageellee Arsiin boruu har'aa injifannaan dursaa liigichaa Buna Sidaamaa fi akkasuma Hawaasaa waliin kan qixxaatu ni ta'a. Staadiyeemii Finfinneetti Madiin Itoophiyaan Faasal caalaatti morkiin geggeessuun eegama. Qiddus Goorgis Walwala walii taphatu. Faasal injifannaan qabxii isaa 35 gaate tapha qixxeessituu tokko osoo qabu liigichaan Buna Sidaamaatiin qixxaachuudhaaf morkiin taasisuun eegama. Boru tapha xumuraa marsaa jalqabaa Premier League Itoophiyaatiin Adaamaatti Bunni Itoophiyaa Walaayitaa Diichaa waliin morkiin taasisan xiyyeeffannoo argatee jira. Direedawaan Arbaa Minch waliin akkasuma morkiin sadarkaa gadii keessaa bahuudhaaf geggeessan eegama. Premier League Itoophiyaa kana Bunni Sidaamaa qabxii 35 yoo dursu amma Hawaasaan qabxii walqixxaatee garaagarummaa goolitiin caalamee sadarkaa lammaffaadhaatti argama. Nageellee Arsii fi Faasal qabxii 32 sadarkaa sadaffaa fi afuraffaa qabatanii jiru.